artisti guddaan tokko gaafa ka'u obboodaas waan dhaabu jiramtire mi artistoota ati sirba laattee fi gara waltajjiittachuu ol fidde faa baay'ee dhagaa ilfilis qannuurraa kaase giiftii keenyamni haadha keenya miti ijoollee meeqa qabda ankoon ilmaan hin lakkaamtu lakkaa'ee san beeku maqaa ittiin si waaman Geetaachoo Haayilemaariyaam jedhu Geetaachoo Mulluumuu sin jedhu mulluu jedhu maal mulluudha maaliif sitti fayyadamanii gaafa rakkoo fiiddee dhaxxeefi ergi hunduu tolee booddee immoo gaafa dugda sitti kenna namaadha. Isa duwwaan immoo miti immoo baraama AAD keessas yeroo lola Eertiraa sanas wataddaran ta'e malee immoo wayyaa buraa burreeffatte hidhatte loltuu jajjabeessa. Baay'ee dhukaasuudhaafi rasaasa sobaati wanta si muddatu ofumarraa deebisuudhaaf kijibaan si barsiisu bara. Egaa kana keessa jawween madaqee ka'e jechuudha. Eenyutti marata warra na booddee jiru lamatti marata. Ittuma marama. Ittuma marama bakka akkam taata. Liqimsa jira. Ajjeesa jira maal odeessa. Dandeettii hamma qabdu kana garuu hawaasa kanaaf hojjetteetta. Hin hojjetu. Maaltu miila si qabdu? Akkam yoo waliin jiraatte akkam yoo waliin hojjette akkam yoo wareegama kaffalte shakkamuun keenya oolu yakkamuun keenya oolu. Waggaa meeqa sirbite jechuudha? Waggaa 30 jedhigaa. Waggaa 30. Ijoolleen qeenxee tokkoon konkolaataa bareedaa waggu argu. Dhugaadha. Rakkoon sun sibira moo waan biraatu jira? Abbaan koos qabsaa'aa ture. Haati koos qabsootuudha. Waa'ee dhumaa Oromummaa irrattu meeqa dhume maatiin koo baay'ee dhume. Ispoortii faa hojjetta? Ispoortii moo? Boqqolloo muka tokkoon falfalumoon kwarkoon falfalumoon kwarkoon. Yoo biyya ormaa dhaqanii hin kolfamuun jallanu maal abbaasee jallanu kokkolfaa biyya barbaadu.